harma hoosisuun akka qusannaa maatiitti yookaan akka mala qusannaa maatiitti ni gargaara gaafiin jedhu ka'ee jira. Eeyyeen harma hoosisuun mala qusannaa yookaan karoora maatii uumamaa keessaa isa tokkodha. Kuni garuu kan ta'u gaafa wantoonni amma isinitti himu kunniin guutamanidha. Kunis tokkoffaa haati takka deessee ega deessee harma qofa kan hoosistu yoo ta'e kanas aannan dabalataa yookaan aannan xaasaas ta'e aannan loonii kan hin hoosisne yoo ta'e bishaanis kan hin kennineef yoo ta'e harma qofa kan hoosistu yoo ta'e jechuudha. Inni biraa inni lammaffaa wanti guutamuu qabu haati sun harma amma irra daftee hoosisuu qabdi. Kunis sa'aatii 2 guyyaa gaafa ta'e garaagarummaa sa'aatii 2 hanga sa'aatii 4tiin hoosisuu qabdi. Galgala yoo ta'e immoo yoo xiqqaate garaagarummaa sa'aatii 6tiin daftee harma daa'ima ishee hoosisuu qabdi jechuudha. Inni biraa ega deessee kan pireediin yookaan marsaan laguu kan itti dhufne yoo ta'e kana jechuun marsaan laguu kan hin jirre yoo ta'e no pireedatoon ega deessee kan marsaan laguu takka hin jirre yoo ta'e. Inni biraa daa'imman dhalatanii 6 gadi ta'an yookaan daa'imti sun kan harma hoosisaa turtan 6 gadi yoo ta'an wantoonni arfan kunniin gaafa guutaman tokko haati sun harma haadhaa qofa kan hoosistu ta'e daftee kan hoosistu yoo ta'e garaagarummaa sa'aatii 2 guyyaa yoo ta'e garaagarummaa sa'aatii 4 hanga sa'aatii 6 galgala yoo ta'e pireediin kan hin jirre yoo ta'e yookaan marsaan laguu kan hin jirre yoo ta'e gonkumaa. Inni biraa 6 gadiif daa'imman dhalatanii 6 gadi ta'aniif jechuudha. Garuu wanti yaadamuu qabu kan immoo ilaalcha keessa galamuu qabu yeroo tokko pireediin odoon dhufiin yookaan haati takka deessee marsaa laguu odoon argin ulfi uumamuu danda'a. Sababni isaas ovuleeshiniin yookaan hanqaaquun kan gallakkifamtu yeroo baay'ee torbee 2 dursee hanqaaquun odoo pireediin hin dhufin torbee 2 durseeti kan hanqaaquun gallakkifamtu waan ta'eef yeroo tokko ulfi laguun hin deebine jechuun yookaan laguun haati takka deessee laguun argine jechuun ulfiin uumamu jechuu miti. Yeroo tokko uumamuu danda'a haala saniin san ilaalcha keessa galchuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf yeroo baay'ee dubartoota 100 keessaa dubartoota 98 kan ta'aniif wantoonni olitti jedhe sun yoo guutaman karoora maatii yookaan qusannaa maatii gaarii ta'uu danda'a yookaan dubartoonni 98 hin ulfaane jechuudha. Garuu dubartoonni 2 immoo stiil wantoonni kunniin guutamanii carraan ulfaa'uu isaanii jiraachuu danda'a. Kanaaf diyaaleemaa yookaan immoo bitaa isinitti galuu danda'a waan ta'eef wanti yaadamuu qabu yookaan immoo godhamuu qabu mala qusannaa maatii biraa kan biroo ta'an fayyadamuun ni gorfama. Isaan kunniin immoo mala qusannaa maatii gosa kamtu filatama kan jedhu ogeessa fayyaa wajjin mari'achuudhaan fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Hunda caalaa garuu kan gorfaman kan hormoonii hin qabne odoo ta'anii yookaan immoo mala qusannaa maatii hormoonii hin qabne odoo ta'e bareeda. Yoo immoo dirqama kan hormoonii qaban mala qusannaa maatii hormoonii qaban yoo ta'an immoo kan istiroojiinii hin qabne ta'uu qaba. Because hormooniin istiroojiinii oomisha aannanii irratti miidhaa qaba waan ta'eef gosa qusannaa maatii yookaan mala qusannaa maatii hormoonii istiroojiinii of keessaa hin qabne yookaan projestiin only pills warroota ta'an fayyadamuun ni danda'ama. Akkasumas immoo intrauterine device kan gadaamessa keessa godhamus fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf waan dhaggeeffataniif galatoomaa fayyaa ta'aa.